Waaqayyatu bara namaaf dabarsa. Ani maqaan koo Buzunash Qananiisaan jedhama. Kan itti dhaladhee guddattee Oromiyaa keessatti yoo ta'u, yeroo ammaa biyya Dubaayi keessan jira. Ani ijoollummaa kootii kaasee jireenya walxaxaa keessattan dhaladdee guddadhe. haati fi abbaan boo yeroo hundumaa jireenya isaanii gadaantummaa waan qabuufi ooldaan irree maatin irree isaanis simatani. Haa ta'uuti malee hamma humna isaaniitii ijoollee isaanii hundumaa ni barsiisu. Anis ijoollee isaanii keessaa kutaa tokko kaasee hanga kutaa torbaa itti barumsa koo baradheen ture. Kutaa torba yommuun ga'utti barumsa koo addaan kutee hojii humnaa hojjechuun yeroo kanatti maatii kootiini maaloo biyya arabaa deemitani hojjedhee isinis ofii koo jijjiiraa jedhe isaanitti nan isaan garuu maaloo yaa mucaa baanee fira irraa argannus irraa argannus hinqabnu Maallaqa ittiin gara biyya Arabaas heeggannus hin qabnu waanta ta'eef, umurii kee kanaanii jireenya ba'aa kana baachuu hin filattiini, ofuma keeti hojjadduu of jijjiirri waa'ee keenyatiif hin dhiphatiniin naan jirani. Ergaa akkas ta'e immoo gara magaalaa Finfinnee deemitan maayii namaa keessatti qataramee hojjaddaan jedheenii. Isaanis tolee beenuun naan jiran.

Maatiin ani bira hojjedhu kun amantiidhaan amantii beeynati. Ani yeroo sanitti amantii oktorsiitan hordofaa ture. Maatii kana gidduutti nyaanni isaan nyaatanii fi nyaanni ani nyaadhu garaagarummaa qaba. Guyyaa gaaf tokko isaanii saaloon itti dhiyeessee ofii kootii diinqa taa'ee osoo hin nyaachaa jiru intalli isaanii hangafti bishaan waraabbachuu waan kutaa ani keessa jiru waan dhufteef maaliif as teessee nyaataa maaliif nu biran teessuyi dabalataan immoo nyaata nuuf dhiyeessite maaf hin nyaattu kana maaf nyaata jettee na gaafatte. Ani immoo todaachaa iteetetiyyuu kana nyaadhu naan jedhee maaliin godhaa jedhee sagalee koo gadii qabattee ishiitti hime ishiin garuu baay'ee aartee haadha ishiitiin harmee maaliif akkas guutaa hojiin as hojjechaa jirtu kunii waaqayyoon dallansiisaa maaf akkas guutee waan barbaaddee aan nyaattuu bakka barbaaddees teechee aan nyaattuu maaf akkasitti ishee miitaa jettee hiikaa gaafatte ishiin garuu wanta si galchuu hin qabuu anatu Gattaa himina nyaadhuutte ishii nii ifaatte ishiinis waan gootu waan hin qabneef ishii ette ni abboowamteefii. Micayyoon kun garuu dhugumatti afurri waaqayyoo dhugaan keessa waan jiruufi yeroo sanii kaastee jireenya koo na hordofu eegalte yeroo hundumaa yeroo ishiin naan loltu maaloo ittiin dubbatin jettee narraa dhoowwatti. Guyyaa gaaf kaanii garuu. Uffata koo hundumaa olitti naasassaabde! Uffata ishii keessaas naaf kennite! Hojiin haadha kootii sirrii mitii! waaqayyo kanan jaalatu! Akka amantii keenyatti wanti akkanaa cubbuudha! Haati kuu yoo itti dubbanne hin sarmitu! Kanaafuu dheekkamsa waaqayyoo simachuurraa! Ati iddoo biraa deemee hojii kee hojjattu jettee ishii mana gaggeessaa jirtu! Abbaa ishii immoo hojiidha! Alaa dhufe! Yeroo kanatti eessa deemuu fi jedhe na gaafate anis immoo kunoo maca yoo keessantu na gaggeessu fi anis deemuun barbaadan jedheen ishiin isaa sumaan gadi baate abbaa hojiin haadha keenyaa sirrii mitii yoo barbaadde ofii ishiiti haa daa'ima namaa hiddee mana kana keessatti jireenya akkasii akkasii hin arguu hin barbaadu haa deemtutte abbaa dubbatte abbaa yeroo kanatti baay'ee rifate dhimmaan ija isaa guute toolee haa deemtu jedhee kiisii isaa keessaa birrii bashannaaf kennee na fuudhanii mannaa irraa makiinatiin na na biraa deebi'anii. Iddoon maatii koo jiran naannoo Oromiyaa ta'ullee magaalaa Finfinneetiirraa baay'ee waan fagaatuu fi amma mannaa iraadhaa ka'ee maatii koo bira wannan gahuu hin dandeenyeef.Sodaadheen asuma mannaa iraa kana keessa bulu bulee ganama deema jedheen murteesse.Oduman taa'aa jiruu dargaggeessi boorsaa baatee deemu tokko natti dhufe.Innis magaaluma Finfinnee keessatti taaske eeggachaa waan jiruu lafatti ganna ilaalee maal taate obbo si dhukkubamu maal taate naan jedhe anis lakki na dhukkubaan jiru manni maatii kooti asirraa fageenya waan qabuu fi asuma gulee ganama deemuu barbaade tan malee dhaan jireenyi innis baay'ee rifate maali obbo koo ati namaa miti moo koottu ana okobaan jiraa si furadhe hin galaa si wajjiniini e, nama lama qofaadhaa namni na bira hin jiru naan jedhe. Anis diduu barbaannan mucaan kun garu lakkii waan biraan irratti hojjatette hin sodaatini hin shakkini ani nama waaqayyoon qabu nama waaqayyoon hin sodaatudha kunu wangeelayyuu baadhiin deemaa jedhe boorsaa isaa keessaa wangeela baasee natti agarsiise yeroo kanatti waan barbaade haa ta'u jedheetan mucaa kana wajjin Innis na furatee gara mana isaa itti galee nyaata mana keessa jiru nuuf dhiyeessee wajjumaan nyaannee dhugumatti mucaan kun nama waaqayyoo waanteef wangeela isaa baafatee dubbifatee anaafis karatee ofiifis karatee yeroo kanatti ati eenyuudhaa eessatti dhalattee maaliifimmoo magaalaa kana dhuftee jedhee waayee seenaa kootii na qoratee. Yeroo kanatti anis akkamitti akka magaalaa kana dhufee fi seenaa koo jalqabaa jalqabee tokko lamaadhaan mucaa kanatti nan hime. Innis baay'ee gaddee keessumattuu dubartittiin osoo waaqayyoo hin qabdu osoo gooftaa waaqeffattu hojii akkasiin irratti raawwatteef waaqee ishii faadhiisu jedhee baay'ee ofii isaatti gadde. Haa ta'uuti malee mucaan kun erga hojiidhaaf dhufte amma immoo harka kee duwwaa maatii keetti deebi'uu irraa yoo hojjatte maal qabaa naan jedhe. ani immoo osoo naaf danda'a beeti gara biyya arabaa deeme natti tolaa garuu birrees firas siin qabu hin jedheeni inni immoo deemu barbaadda yoo ta'e hojjettee maallaqa naaf deebista yoo ta'e siin ergaa rakkoon naan jedhe anis kana argadhe maaloo siifan deebisaa waadadhaa jedheen isaaf kakadhe. Innis yeroo sanii kaasee hiriyoota biyya Arabaa keessa qabu tokkoon tokko isaanii yaasofsiisee waan hundumaa yeroo gabaabaa keessatti naaf xumursiisee gara biyya Beeruutitti na erge. Biyya Beeruutii yoon ga'us akkuma hojii eegaleen manni keessa jiru baay'ee kan nama jibbisiisuu fi maatii wajjin jiraatan yeroo hundumaa walii walii isaaniitti dheekamaa kan jiraatan anatti illee dheekamaa kan jiraatanidha. Maali waaqayyoo inni immoo biyya na jalqabee asitti sanuma faanaa dhufee jedhee namaaf galgala osoon bo'aa jiruu osoon ammaa raramaa jiruu guyyaa gaafa kaa'anii mana jalqaba seenee ba'ee iddoo biraatti na jijjiirradhe erga iddoo biraatti jijjiirradhe mana itti jijjiirradhe keessatti hojii yoo baay'ateyyuu garuu nagaa guutuun qaba. Waaqayyoon as na waggaa sadii guutuu mana isaanii keessa nan hojjedhe, yeroo kana maallaqa koo ji'aa gara ji'aatti mucaa kana irratti hin erga. Mucaan kun waggaa sadii eegguun guutuutti hingaltaawo ingaltuu jedhee na gaafate. Animmoo xiqqooshee nan hojjedhaa jedhee hin deebiseefi. Yeroo kana maallaqa na bira jiru kana maatii keeffan gargaarsa godhaa bilbila isaanii naaf kenni naan jedhe. Ani maatiin koo yeroon biraa deemutti bilbila qabachuu miti waan itti nyaannee bullu waan hin qabnee fi ergasi isaan argachuu waan hin dandeenyeef lakkii hin beekuu garuu magaalan keessatti ilaalladhee naannoon keenya maatiin koo akkan akkanaa jedhetan odeeffannoo guutuu isaaf laadhe inni tolee jedhe odeeffannoo erga narraa funaanateen booda gara iddoo maatii kootii deemee suuraa koo agarsiisuudhaan namoota yoo gaafatu maatii koo argachuu ni danda'e. Yeroo kanatti waa'ee koo maatii kootiimee maatii kootiinis bilbilaan wal quunnamsiisee sagalee haadha kootii waggaa sadee fi jeshaniin boodanan dhagee sagalee abbaa kootiis dhagee kana obbuloota kootiis dhagee baay'een gammadee guyyaa guutuu gammachuudhaan kan ka'e bowaan Mucaan kunis maallaqni yoo keessanii hundumtuu na harka jira waan fi lafa magaalaa kanatti isinii bituun barbaada jedhe isaan gaafate. Isaanis toolii jedhanii baay'ee gammadanii maqaa abbaa kootiin magaaladha. Lafa bitee fi akka isaan irratti ijaarrataniis maallaqa isaa harka jiru hundumaa isaan itti kennee bakka jirutti ni deebi'e. Anis baayee gammadee mucaa kanaan waaqayyoo si'a eebbisuu gatii kee hundumaa goofta si'i faalaatu jireen baayee isatti gammade. Yeroo kanatti osuman hojjechaa jiru dhukkubni koroonaa kan jedhamu ni dhufe. Yeroo kana maatiin bira hojjedhu akka birrii hinqabnee fi karaa biyyatti akkan hin ni murteessani. Anisoon nan godhu wannan hin qabnee fi nan dhufaa wanti akkasii nu mudateera jedheen mucaa kanatti mi'e toolii rakkoo hin qabu kootu naan ofuma isaatii booleetti simannaanaaf taasise. nafuratee furatee gara manaatti erga na booda buudaa barumsaasaa immoo ol furannee gara maatii keenyaa ni adeemne. Maatiin keenya Anas isa seeqguu arganitti baay'ee tokko gammadani Waaqayyo gooftan seenaa maatii kootii geeddaree mana duratti jijjigaa keessa bulan mana haalli himmijanne keessatti nu guddisaa tura san keessaa bahanii har'aa mana sirrii ijaarratanii mana soofan keessa jiru mana tiifiin keessa jiru keessatti maatii koo yegguun argutti himummaan qabachuun dadhabe hundumti keenyas baay'ee gammannee mucaa akkasitti oolumaa guddaa nuuf oole kanas baay'ee galateeffannee waa'ee isaatiifis waaqayyoon galateeffannee yeroo kanatti hundumti keenya amantii oktoorsii ordofaa waan turree fi guyyaa sanii kaasne garuu wangeelatti amanuudhaaf ni murteessine. Haati koos Abbaan koos obboleewwan koos anas dabalatee guyyaasanii kaasnee mucaan sun manuma keenyatti nissaanu galtee wangeelatti kooluu nu galle.Yeroo kana waaqayyo guuftan na gargaare amma ammoo ofiikkootti hojjechuudhaaf gara biyya dubaa hin deebi'a jedhee maatii koo biraa isoo wajjin gara magaalaa Finfinneetti ni deebine.Magaalaa Finfinneettis deebi'ee osoo hin turiin gara biyya dubaa itti nan dhufe.Ergaan gara biyya dubaa itti dhufe kunuun waggaa lama jira. waaqa gooftan na gargaaree obboleessi obboleessikoo yookaniif immoo mucaan kaleessaa na gargaaraa ture yeroo ammaa kanatti kabajaan maatii goottii waraqata ergee na kaadhimmateera yeroon booda anis galee isa wajjin hojjechuudhaaf murteessee jira.Waaqayyo gooftaan akkasittiin anas ta'ee maatii kootiis bara dabarsee fi hiyyummaa keessaa nu baasee ija nu guutisiise tarree namaa nu dhaabeera.Obboleessa kana Waaqayyo gooftaan bara isaa jireenya isaa eebbisu jechuun jaaladha.Egaa obboloo tokkoo namni nama miidhu akkuma jiru namni nama fayyaduus akka jirus akka bartaniifan muudannoo jireenya gooftii kanaa isiniif qooduu barbaachiseera. Ade namni nama ta'ee fi miti akkasuma namni waaqayyoon qabu nama waaqayyoon qabu jennee hundumaa akka gaaritti ilaalunis laaluunis baay'ee rakkoo dha. Narratti kaates nama kan waaqayyo karaasaa guuree na gargaares nama waaqayyooti.Garuu waaqayyoo haalota hundumaa keessattiyyuu nama isaaf adda ba'e qaba.Gooftan hundumaa keenya haa gargaaru.Dhugumatti nama sodaa waaqayyoo keessa jiraate eenyumaafis namaafis ofii keenyaa gara laafumaadhaan tola ooltummaa akka baanu gooftan hundumaa keenyaaf haa gargaaru.Waaqayyoon isheen eebbisuun dhugama uumsa tokkoo kun barumsa isheetiif waan tayefan isiniif qode ani obboletii keessa buzunash yeroo ammaa biyya dubai keessa jirtu rraa waaqe isin a hebisu gooftan guddaa qode isinaaebisu bolo takko dhugaba umsa obboleettii keenyaan isiniif dubbiseen ka'ee dhugaa waaqayyoo dubbachuudhaa fi baay'eettiin itti gammada baay'ee na ajaa'ibees jechuudha obboleettii keenyaa buzinaa shi waaqayyoo bagasiis maatii keetiis gargaare egaa qoromsi gaafa e, namatti dhufu jireenya nama barsiisa haalota nama barsiisa malee nama balleessuuf hin miti waaqayyoo inni karaa hundumaan iyyuu gaarummaa ishiitti agarsiise jireenya eebba qabu jireenya jijjiiramaa kanatti ishii baasistu waaqayyoo haa ulfaatu. obboloo tokko yeroo kamittiyyuu gatiin keenya fuula waaqiyyoo dura jira hamaa goonuu gaarii goonus karaa hundumaayyuu fuula waaqiyyoo duraa safara gatii keenya waan yeroo hundumaa gaarii oliif yaadu gaarii oliif yaadu oliif hojjechuu amala nuufaa ta'u waaqiyyoon guddaa godheessinaa eebbisuu eebbifamaa dhuga ba'umsaa dhaloota dhaloota barsiisa jettan akkasumas immoo hudannoo jireenyaa dhaloota barsiisa jettan karaa keessaan qooduu hin yoo immoo obboloota waan hamaa godhan obboloota laphee cabe obboloota immoo yeroo hundumaa uh, fi akkasii ishee ergochuu hin isiniin jechuun jaaladhaa kanuma keessa yaada garaa isaanii geeddaratanii kara gooftatti deebi'uu malu waaqayyo karaa qaba waan ta'eef maatii akkanaaf taatan isinaaf heereen jiraa waaqessinaa eebbisuu shaalo.